Ilma Abbaa Gadaa ballangar የኢትዮጵያ ረዳ ኦሮሞ ነኝ። ምን ይገርማል ኦሮሞ ነኝ የራሴ መሆኔ ኦሮሞ ነኝ የሌላው ጥላቻ ኦሮሞ ነኝ የለውም ወገኔ። የኢትዮጵያ ሕዝብ በላት ትፍራ በርታ ከጫወታው ግፈኛ እንዲወጣ። የኢትዮጵያ ሕዝብ በላት ትፍራ በርታ ከጫወታው ግፈኛ እንዲወጣ። Ilaali obboleettii kee, ilaali ilmaan kee, ilaali qixxuun kee, itoo ati jirtumo, itoo Oromoo deemtumo, never, በፍጹም miirri kun yoo sitti dhaga'amu. Everybody Galatooma. Push አድርጉ። Everybody አሁን እዚህ ጋር ነው። እዚህ ጋር ቤተሰብ ዳይ Double. ቤተሰብ no, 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 no no። አንበሳ ተለቀቀ። እዛ አንበሳ ተለቋል። እዛ ቤተሰብ ቤተሰብ no, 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 no። ቤተሰብ no, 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 no። ድረስ please። No, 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 no። Double kanatti fayyadamaa double. Ulfaadha, ulfaadha, ulfaadha. አያችሁት? Thank you. ያለ የሌለ ሞክሩ። Oromummaan meera, kabajni meera. Oromoo kiyya. Jarri kun Oromoodha. Sii walii waamamu. Abbaan miiliyoona inni qabdus, isin mana rafaa hojjettus. Oromoodha. Fayyaa mubaarakaa tokko. Please, deeqaadhuma bakka naa kennaanaaf. Wanti kun qoosaa wayii miti. Wanti kun tokkoffaa Oromummaa ibsa. Oromummaa leellisa. Tokkummaa keessan ibsa. Diina garaa guba. Fira gammachiisa. Oromoo gammachiisa. Inni hin qabaannes yaa Rabbi gooftaa koo uummata kana. Akka inni isin irraa tolu nama bakkee taa'ee isin laalu. Wallahi isin dhugumaan isin jedha. Namni miiraan isin laala isin jedhe. Oromoo ta'ee namni Oromoo jaallatu abbaan fedhe jechuudha. Ee no unity, unity tokkummaa kee Oromummaa kee ibsi zaaree ነው qabu bakka. Hadha guyyaan. Abadan. Mataan dhaabbanne waan feetan jechuudhaan ilaa yoo barbaachisaa ta'e gaazii ofitti naqnee of gubaa isin kadhanna. Thank you so much, ፕሬዚዳንታችን። Namni Rabbiin jedhu Thank you so much. Namni Galatoomi, maamii. galmeeffama Rabbii jecha goota saba keetiif goota ormaaf miti geemii miti nama dhuunfaadhaaf miti kun ummata keetiif haadha keetiif. Let's go. Flower irraa jalqabaati daqiiqaa 2f wajjiniin turra. Kunoo suuraa asilii Oromiyaa jedhu suuraa isa miiliyoona 2 sanarraa please marti keessan nutti ka'a. Galatoomi, thank you, thank you. Oromoo ilaala akkasi waan qabdan gagadhiisa bakka hin qusatin Rabbii jedhi sit ይሰጥሃል kenni wallahi innati kennitu borsaa yookaan kiisa mirgarraa gara bitaatti kennaarta. Hin gaabbisiisu hin gaabbitu nammadda kennitu numa argatta na amani hin ooltu hin bultu. Kun jecha koo miti Rabbi jedhe sadaqaan ofiif kennama isaa yeroo fudhate ta'u. Goota gaaf namni rakkatu hundaan gayyaatanii saba rakkateedhaaf dagalee taatanii akkana Oromoon akkana galaanni nama gammachiisan akkasi keessa yaanni. Gosti faamiliya kan jalqabaan faarsu saba gammachiisaa nama tokkon aarsu hundaa wal qixxeessaa Oromoo koo faayee warra Rabbiin faayan sadarkarra kaa'e gosti faamilii koo hedduu galatooma har'aa fi borillee hedduu isiniin boona. Maqaa keessaa dhaafnaan keessattuu Saadiqee haalli hojii keetii baay'ee ana dhibe saba kee gargaaruun duubatti hin laaltu garaa kan koo isa garaa laaftu saba kee ilaaltee saba kee madaalta ammas naaf jabaadhu abbaa feete caalta. Sadarkaa lammataan tanin maqaa waamu akka dhiiratittiin tallaalee madaalu moollaayitii tiyya isii hundaa caaltu addunyaa irratti homuu sin madaaltu. Saba keetiif rifatta keessattuu saba Harargee warra afaan Oromoo achi keessa marge warra alaabaa dhaabee saba koo misoomse warra afaan Oromootiin saba kiyya boonse isaaniif dhiiguun kee ana gammachiisa tokkummaa Oromoo natti agarsiisa. Sadaffarratti dhufee faayoo Rabbiin faaye sadarkaa sadaffaa Rabbii irraa kaa'e saba irraa nafu danda'ee hin rafu ani sabaaf qaalii saba kootiif du'a bakka saba kootii yoomiyyuu hin bu'a isii sabaaf jettee jetteetiin dhaabbatte Oromummaa ofii saditti jaallatte. Ghost familydha, maqaa isaa hin beeku. Touchdown jedhamoo yoo gadha'ee eegu, nama sabaaf rimatu, nama Harargeef yaadu, ka akkanaa kana ka Oromoon barbaadu. Maqaan kee waamuu baadhus Oromoofan dhiigda, Oromoof yaaddetiin saba jala fiida. Afraffaa, shanaffaa, wanti yaadzabaadhu baay'ee sabaaf yaadda, guddina saba kee sirriitti barbaadda. Ammas itti fufii saba keetiif yaadi, guddina Oromoo sirriitti barbaadi. Oromoon siin boona, yoomuu si gammada. Sabni koo qabsaaya, onni isaa barbada. Giiftaroota hunda waamuu hin dandayu, akka Waaqaa waamu sa'aallee nan gayu. Warri Oromoodhaaf dhiidan, warri tokkummaadhaaf saba keetiif fiidan, Harargeen misooma, Harargeen qabeenya, Harargeen aadaadha, Harargeen fakkeenya. Har'a rakkatan malee isaan kalee galaana, isaantu galaana. Warra sabaaf faajii bocee lafa kaa'e, warra Oromummaadhaaf dhiiga ofii haxaa'e. Harargee saba koo, yaa saba jaalalaa, osoo qabaadhee bara lubbuutu siin mala. Lubbuu namaa laatun yoomuu hin danda'amu, saba Harargeedhaa eenyumtuu hin gayu. Isaan rakkatuuni Oromoon koo cabu, dhugamaan dhugatti kun Oromoof safu. Mootummallee ta'ee qaama saba biraa rakkoo keessa jira. Irratti hirmaadha, hunduu haa qarqaarru. Saba onnee qulqulluu, saba garaa bal'aa, hundumtuu haa yaallu. Waan qabduun gargaari. Saba hin qabne hinaaffaa, saba sabaa eeggatu, saba beeku waa maraa, saba kophee bucee lafa kaa'e, saba alaabaa nuuf laate. Harargeen misoomaa maqaa keenya bade. Isaaniif kadhachuun sabatti salphinnaa, isaaniif kadhachuun sabatti rakkinnaa. Ka qabdu boo kenni, kan qabne Rabbiin kadhadhu. Oromoon qabeenya, yoomiyyuu abdadhu. Harargeen koo faaya, waan jedhuun hin qabu. Jiraadhaa Oromoo, jecha isiniif hin qabu. Galatoomi gara laata. Galatooma, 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 galatooma. Sabaaf maduu kan kan taatan sibil.